Sadasa torba barakmalam abdik demi afri akam jurtor dufto toromia media network kodu jogu ya kan afkaban ne senitimna kodina abale ana agar faganda hatiba shawuso tiso ciwarana bilisumma oromofi lulto tamo tumma jiduti ta sifamen mita lubu na mafi kabenya raga umat deniman sambata derbe sadasa lama barakmalam abdik demi afri lulto niwarana bilisumma oromo nama tokofu ani demu hordofe awani nama isang kaban arkabu sufi alio tasisu Kondam bulton di shani darga gesi toko aje famuiman akamad di oemen di kunjeluti erga ida toninan ni cha gadi isa ni di emani boda lulton ni motumma magala gudua ni cha gar faira gara siti boba faman maka ada ora na bilisumma oromota tanjedun cabin samir gana moma hama rawata jira cuipsan lulton ni ora na bilisumma oromogu ya toko ganda toko kesati yo mulatan lulton ni motumma mo ummatasan maka ora na bilisumma oromoda gartu jedun yeroo dheeraaf dararu kan jedhan maddeen OMN wanti yeroo ammaa gandoota akka Hatiba Shawwiso, Odaa Nagellee, Odaa Caffoo, Maqaallaa fi Mokonnaa Farraajjootti raawwatamaa jirus kanumaa jedhan. Taatee kan hordofee loltoonni mootummaa ganda Hatiba Shawwisootti reebicha hidhaa murteesseeraa malee saamicha qabeenyaa fi mana ummataa kan hidhattoota waraana bilisummaa Oromooti jechuun ibiddaan barbadeessuu imanii jiru. Kodina salale anat arati umnoni motumba na motana gabi fajumulan hidati gura jiru jedan Sheikh Hussein Adam itiga fatama majelisa anat arra Sheikh Kadir Said itana majelisa Sheikh Mohammed Gonde misensa Haimed Golom Mangudo Biya tasfai bokondon itiga fatama wajira daf turizmi anat arra Bashir Shetu Mangudo Biya Mahid Geto jirata yotaan kunneen warra maqaan arganne keessaati namoonni jumlaan waajjira poolisii mooraa waraanaa fi bakkoota adda addaatti dhamanii osoo mana murtiitti hin dhiyaatiin daramaa jiraachuu maddeen himan gocha kana kan raawwatan immoo hooggantoota anichaa fi godina humnootaa finxaaleeyyii faannoo tumsanidha kan jedhan maddeen hoogganaan komaand poostii anichaa jeneraal tasfaay ayyaloo fi obboleessisaa kan humnoota finxaaleeyyii faannoo amaaraa naannichaa socho'u hoogganu fi nama maqaan isaa Saaminoo Ayyaloo jedhamudha jedhu jiraattonni humnoonni mootummaa bakkoota humnoota finxaaleeyyii kanaan qabamanii jiran irratti tarkaanfii osoo hin fudhatiin naannoo uummanni nagaa jiraatu irratti haleellaa qilleensarraa fi lafoon taasisaniin lubbuu namaa fi qabeenyaa hedduu gaaga'u himan humnoonni finxaaleeyyii faannoo amaaraa kun tarkaanfii humnoonni mootummaa uummata irratti fudhatan fayyadamuun ganda dambii birjee iddoo addaa hanquu jedhamu uummata buqqisuun qabeenya uummataa mana keessa jiruu fi ala jiru saamaa jiru jedhaniiru. Uummata qaala'insa jireenyaa dandamachuu dadhabee mootummaan buusii garaagaraatiin iyyoomsaa jiraachuu jiraattonni kutaalee Oromiyaa garaagaraa himan kaffaltiiwwan nagahee seeraa hin qabne caasaa mootummaatiin uummata irraa sassaabamu hiyyummaa hordofsiisaa jira jedhan maddeen OMN. Caasaan mootummaa sadarkaa gandaa irraa kaasee hanga federaalaatti jiru maqaa bara 2017 akka lakkoofsa Itoophiyaatti galii mootummaa olaanaa walitti qabu jedhuun uummata irratti saamicha raawwataa jiraachuu himu. Caasaaleen mootummaa buusii ispoortii, buusii paartii, buusii milishaa, buusii nyaata waraanaa, buusaa gonofaa, buusii misoomaa jechuun kaffaltii naga'ee seeraa hin qabne uummata irraa sassaabu jedhan. Kaffaltiiwwan maqaa garaa garaatiin raawwatamu kana abbaa barbaadetu hanga barbaade nama kaffalchiisaa jedhan. Kun kanaan osoo jiru gibirri humnaa olii uummata irratti fe'amuun sassaabamaa jiru dhiibbaa guddaa geessaa jiraachuu himu. Galiin uummanni qabuu fi kaffaltiin mootummaan maqaa garaa garaatiin uummata irraa sassaabaa jiru wal madaalaan jiru jechuun yaaddoo qaban ibsaniiru. Yakka hammaataa dubartootaa fi daa'imman irratti raawwatamaa jiru hambisuuf xiyyeeffannoon hojjetamaa jiraachuu biiroo dhimma dubartootaa fi daa'immanii Oromiyaa ibse. Biirichi hirmaannaa dubartoonni dinagdeen of danda'anii akka socho'anii fi siyaasa keessattis hirmaachuun ga'ee irraa eegamu bahachuu akka qaban gahoomsuu fi deeggaruu irratti hojjechaa jiraachuu hooggantuun biiroo dhimma dubartootaaf daa'immanii Oromiyaa aadde Maabiraat Baacaa
biro sanit tipsa media alif kennanin himaniru dimma kana irratti hoji ballano jetama jira tulle yero yo asitti dubarto tarratti yakkidirkin gudedu fi daiman irratti midana dadda rawatu baballacha jira chuimte godina len hararge bale borana fugujin iddo midan daimanif dubarto tarragau itti baballacha jiru kesa akafakenya tikannen fudataman kesati yakki dienya kana borana bahatre bicidu bartito korratti dandi gubbatti mukatti hidani irratti rawatame fi magala nakamte tinamota saddetin intala tokko gudedamu fi akkasuma godina gujitti dubartin takka abba manatin ajje famte turte yakkota gurguddo akka fakkenyati furatamanida odo biya la kesati itantu presidente america fi kadimam tum party demokrati kamala harris bua filanno fudachu fi ango da barsuf kanojetan tawimte filanno presidente tumma america sada session barakumala mabdig demya fur adeb jifamen presidente america durani afurtami shanaffa fi kadimaman party republicani donald trump filanno jifachum presidente america afurtami torba fatay Kamala Harris bua filanno boda hasa degerto tafta sisanin bua filanno kana fudachun buura demokrasi ti jedan presidentin Amerika furtami ja afan Joe Biden ammo filannicha muachu ketif baga gammadde jechun erga Trumpif erga nijiru angos kara seera qabeessan dabarsuuf kan hojjetan ta'u simani Tolega kabajam tota da wotto toromia media network ko duni jogu ya kanaf kabanne kanen turani ko pile noromia media network ka fanittifu ballino du won kanen tingal galaga walitide brutti hakasituna ganola Yo ya da wato ta Kenya Irren Oromia Media Network isin ta ukeisan yo mille kalbi da isin badun kabu amalle media kesan kana tufsisuf wabin isin matau ni ubatu jenne amanna OMN mallakan tumsuf filanno harka kesan jiru kesa tokko isin yada chisufena kara PayPal OMN mallakan tumsun filanno kesan isasabada kuta adunya kamiyu kanjiratan kana gochu dandesu yero dai qalamen challe kesatti kara PayPal OMN nif mallak ergu dandesu ademsan isinitti mukana ordufa jelkaba Facebooki OMN dakati hidayo kin linki PayPal yettu tukasa donate Oromia Media Network kanjedu gaditti hamma mallaka arjomu fetani galcha ittan saati make this on monthly basis sanduka jedu tukasa ammo email fi password account PayPal kesani bak isingafatutti wan isingafatu gutati gumacha yo PayPal account kabachu battani mo ammo kana ummachu dandesu tarkam fi hanga mallaka gumachu fetani isingafatu sanarra yogesen donate with credit card bakajetu tukasa biyejirtan lakofsa card kesani fi enyuma kesan dabalate odefanno garagara isingafatu guta fite duma gucha kanatir sanduka laman chukasa dumar agree and donate jede haga mallak guma chitan bakkamulisu chukasa am Oromia Media Network if arjom tanijirtu ji an arjom office wada gal tanijirtu media ke sanif irre taun ummata ke sanif sagale wanta tanif ulfada